Naaf hubadhu, seenaa miti waan nan dubbachuu bahee, hanga gorsa nuuf taatu qofan himuudhaa ka'e. Kunoo gabraa fi mootiin gaafa wal qixxee ta'e, zabana khaliifummaan dabaree nu marga'e. Gaaf tokko wal gahiidhaaf waamamee dhaqoo ka'e. Xalayaa Beeytal Maqdees irraa dhufee sagahee. Umar adeemuudhaaf ka'ee gabricha isaati waliin. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Gaalattiin deemu baasuu dide Beeytal maalirraa jedhee, qabeenya ummataa yoo siin miidhamte narra. Bor Rabbiin na gaafannaan jawaaba isaa dhabuurraa, lama taane dabareen teenya gaala kiyyarra. Galaa guduunfatanii qophaa'an lameen jara, inniniif gabrichi isaa bahanii Madiinarraa. Fageenya waan taateef karaan bulaa deeman nam lamaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Wayita Umar biyyarraa miilachi fageeffatee, cirracha gammoojjii keessatti kopheensaa cite. Ulee keessa baafatee gurmuutti rarraafatee, dabareedhaan gaalarra gabricha isaa kaayyate. Miila duwwaa fuulduraa deema gaala harkifate. Kana faatu har'a yaadate mootoowwan zabanaa kuni. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Uummanna maanaa diinii dhugaan guutee baadhate. Amreen Rabbiif Rasuula qalbii jaraa dhuunfate. Amiira dawlaa meeqaatu waan akkanaa mudate? Ayyaana maalummaa diin Islaamaa hubate. Qananiin biyya lafaa yoomeessatti mul'ate. Deemsa karaa fageeffate aduu gammoojjii sanaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Khaadima isaatiin waliin gaala dabareen taa'ee, uffannaan inni gaafas uffatee achi gahe. Bakka 11 ol kan erbamee wal gahee, erbeenu kallee looniitti kukkutamee irra bu'e. Mootii biyyaa meeqaa ta'ee akkas ta'ee maal jettanii? Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Mu'mina Rabbiif of qabee of qaqqabee dhugumaanii. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Khayriin jaraa dubbifamaa dubbatamaa irra gahuuni. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Tokkummaa wal hiriirsanii diriirsanii adlii diini. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbi turgeesse mi'eesse jarramri isaatiin bullaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa, si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Biyya Falastiin gahuuf itti dhiyaachuu ka'ee, Umar dhufaa jiraachuu ummanni oduu dhagahe. Namu ijumaan arguuf nama akkam akka ta'e waamee walitti dhaamee dhufee fageenya ka'e. Waa'ee isaatu yeroo san dubbatama ol ka'e. Addunyaa keessa wal ga'ee bulchiinsi isaa bal'annaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Gaafa jarrachi ga'uu dabareen akka carraa. Taraan kan gabrichaati, namni taa'u gaalarraa jedheen kaadimtichi isaa ammatti dhiyaannerra. Yaa Amiiral Muuminiin, taa'uun ta'uu asirraa ati harkiftee hantaa'e ummanni na arguurraa. Utuu dhageen seenne karraa buuf jedhee gaafannaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Jedhee Umar dabaree keetiin teesse gaalarraa. Akkaan sochoone jedhee bakka teesse sanarra. Anis atis namumaa, maaliin nan jaala sirraa jedhee gaala harkifatee deeme gara fuuldura. Mootiin biyya eeggatuuf kun fagaatee walirraa. Nama akkanaatu ardeerra jiraatee dabre duraani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Gaafa dawlaan meeqaata marka islaamaa taatu kanarraa qoqqoodame daangaa baasee wal nyaatu. Biyyi gaafas mootummaa Umar jala jiraatu har'a mootii 20 wayinatti fakkaatu. Anda gadde sanaa ol malee achi gad hin taatu. Akkasiinuu waliin taatu waliin laaftu agartanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Umar ibnul Khattaabiin kan shayxaanni sodaatu bakka inni jiruuf karaan irra baheerra hin baatu. Jaalalli Rabbii guddaa isarraa jiraatu biyya Umariin arguudhaaf waanuma inni fakkaatu yeroo inni bakka uummanni eeguutti achi dhihaatu. Silas waa waliin fakkaatu hin eegamuuf inni kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Uummanni eegaa jiru sun kan achitti wal ga'e. Umar mootii biyyoota meeqaa sababa ta'eef waan waraanni isa marsee gamaa gamana ga'e. Kan duula kumaatamaan eegamaa dhufuse Umara jarri dhaga'eef inni kun faalla ta'e. Dubbiin hibaa dhibaa ta'ee amanuuf rakkatanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Abbaa Ubaydaan fagootti argee dhaqee simate. Bira gahee ilaalee akkaataa isaa hubatee waan inni uffatee dhufe argee baay'ee rifate. Gallaaluu miila duwwaa jira kophee baafatee cittuu gurmuutti baata uleedhaan rarraafate gaala harkisee deema gabricha irra kaayyate. Hakki isaa kun tulfaate rifate Abbaa Ubaydaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Akkuma ta'uu dhabee of keessa naanneffate jedhee yoo Umar kanaan biyya dura dhaabbate ummanni maal nun jedha jechuutu garaa nyaate. Abbaa Ubaydaan dubbii gadi qabee gaafate, yaa khaliifaa Islaamaa maaluma si mudate, biyyee si ilaaluuf waamee si eega wal guurrate. Maal akkamiin kanaan kaatee dhufte jedhee gaafannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gaafiinsaa kun Umariin ajaa'ibatti taate. Namni na gaafate kun utoo si ta'uu baate silaa jidduu keenyatti wanni taate taate. Ati jaalallee Rabbiif nabii sababa taateef amiinu haadhil ummaa ta'uudhaan na jabaate. Utuu nama biraa taate silaa naftuudha dubbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Jedhee dubbate Umar nutummata xiqqaate gadaa jaahiliyyaatiin jaarraa dheeraa salphate. Ummata duubatti hafe addunyaan kun tuffate Rabbiin izzaa Islaamaatiin gubbaarra nu baafate. Izzaa yoom uffannaadhaaf tolfannaatti rarraate. Dubbii jajjabduu dubbate gaafiinsaa sun arsinaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Umar akkuma sanaan ummata bira ga'ee dubbii waamameef dhaqee hojii isaa bakkaan gahe. Maftaha Beeytal Maqdis dhufee harka isaa ga'ee kanaaf waamamee deeme jedhan Madiinaa ka'e. Ana sittan gabaabsaa seenaa dheeraa waan ta'eef gorsa qabaafan keessaa dubbadhee siniin ga'e yoo Rabbiin koo qalbii waa haajomtu biraan naa gahe. Waan diiniin kun namaaf ta'e wal yaadachiifannaafani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Xumurarra ergaan koo yaa obbolaa koo dhageessaa. Waan ergaa diinii Islaamaa dubbataa turre keessa. Ergaa wal biratti dhiifataa dhufne kaleessa. Nasihaa waan Rabbiin nu laaffise himne keessa. Waan khayrii nuu qabaannaan itti fufuuf bayeessa. Yaada qabdan nuu dhaama hamlees nu jajjabeessa. Maal jettume yaanni keessan nasihaa maal naaf dhaamtanii? Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Alhamdulillahi Rabbi dureessi nu kenne diini. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii.